Eegas 7 days haati tiyya waggaa 13tti daa jammarte. Obboleessa koo hangafa waggaa 13tti deesse. Aygarmaachuu gizee amma kiyya gizee waggaa 30 isiin torba nu torban nu falaffalte. Anu dhaladhe. Aygarmaachuu gizee haati tiyya waggaa 30 anu dhaladhe. Ani dhaladhe anaa deesseerti. Nama gararaa barra. Dhalanne nuti gizee haati tiyya gizee amma kiyya geessu cif gootan hunda keenya nu deesseerti. Nuti ganaa ka ammayyee ammaan achi ganaa ammaan achi araddaan qofforamee, ooruun qofforamee, sanyiin bitamee, baaqellee atarri qophaa'ee facaafamee yoom ka ኧረ ወይኔ ወይኔ ኧረ ድንግል ወይ ድረሽልኝ ኧረ ድረሽልኝ። Ayii kan keenya yoom kaa yoom jiiti okoleen teenya yoom jiiti yoom jiiti teenya? Yoom jiiti? Warra Itoophiyaa hoo ta'e, mee yaa intala koo, mee yaa obboleettii koo, mee yaa tiruu too, mee yaa koodee too, mee yaa gorobeetii kiyya, mee yaa ollaa koo, ilmeen kee deeme kottu galii hormu siin hin jedhan. Nan ufoot maalitti dhufta? Jireenyi akkana ta'e qaala'ee, jireenyi samaayii koree maaliin akkana ta'e, waan biraa sitti haasa'u isaa. Uummata bulguu isaan waan biraa sitti haasa'an. Ofii isaaniitti wal shakashakaa bulu, walirraa dhalchaa bulu, isaan ofii isaaniitti okolee guuttatanii, okolee guuttatanii, okkotee guuttatanii, ooruu guuttatanii, maasaa guuttatan, tan teenya shiyyoo guutti maasan. Hindi asibu asibu qibamoota mana maadaamii yaada waan kana. Ofii isaaniitti wal shakashakaa bulu, walirraa dhalchaa bulu, isaan ofii isaaniitti Ani amma wallaalummaa kiyya yaada irratti haasofte kana yaada kiyya irratti si kenna. Viidiyoo irratti hojjechuu irratti na of gasha. Onna garuu baay'een illee si jaalladha. Umuriis na hangafta na caaltati. Dhaggeeffadhu gaditti. Atis arraba baduu eegalte akka ijoollee kaanii siinis sitti nam'e toole. Dubarra ammaa yoo biyyaa baate, koottu intala kiyya, koottu gali heerumtu ta'oo dhirsa dhufee fi isheetti hin heerumti. Ani hin heerumu jaalladheen jira jetti. Toole. Amma soofaa irratti yoo amma qabeenyi tun jiraate, soofaa iddoo kana yoo soofaa rugduu ishii keessatti luka ishii xarapheessaa irra keesse. Isaan itillee rarrafaniit, raafuu isaanii nyaataniit, dhadhaa isaanii elmataniit, akaayii isaanii nyaatanii falfalanii lafa nu naqan kan qaxaleewwan kana warra kiyyaan immoo eenyu morma? Warra biyyaatiin mormitanii ishiin amma jireenya beekti, garatti qabattuu hin beektu, dhuufuu ishuu garatti dhuuftuu hin beektu sittanii maali? Amma ijoollee keenya ijoollee zamana kana dubbattaati. Kottu gal hin galu. Maalittan gala? Nan hojjedha. Hojjette immoo dargaggeessa gandaatiin laatti. Baatee biyyaa immoo karoora ishee yaaddu live irra bulti, halkan guutuu live xaqaxaqaa bulti. Hin qabsoofti, miidiyaa irra baatee haati qabsoon qabsoofti. Kan sammuu dhabe ijoollee keenya. Innaa isaan baga nu dhalan kaasilaa maal godharre? Isaantu nu dhalee akka keenyatti intala koo heerumi dhalli sirra darbe yoo sin jedhan ani hin heerumu. Baadiyyaatti hin heerumu. Isaan baadiyyaatti heerumanii kushiinaa keessatti nu dhalanii. Ammatti isaan irraa dubbatta baga falfalaan kaa maal godharre? Akkam haasofta ati? Otoo amma kottu gali heerumne otoo nuun jaanitu hin heerumnu ishiin itoo amma dhirsi wayii baadiyyaa biyyatti nu dhufe kanatti inni kana jasbaa kanatti jenna. Isaan garuu jasbaan jenne, gabaabaan jenne, dheeraan jenne, mangistii kiyyaniiti abbaa manaa koo nooruu nugusa godhaniiti lee. Qaxalee qaxalee kaa lafa nu naqani. Isinoo amma surree keessan dirgee ofitti gootanii jettan. Qabeenya qabaattan qabeenya keessan of himtan. Maa heerumtee tokko dhaaltee of jalatti guddista. Maa rakkina argita. Maa akaayii nyaatta. Maa bishaan dhugdati. Yoom badee kabajnis badee safuunis badee amma tokko ta heerum safuu aadaa Oromoo eeggadha dhalaan kan hin heerumti manatti itti dhalte shaanxaa ishee baattatee itti dhaqxi. Ara nan dubbisiinaa nan dubbisiinaa tokko tokko nan dubbisiinaa hojiin keessan nan ganaa isin baasee yoon xumurre ganaa isin irratti haasa'aati ana nan dubbisiinaa. Asirraa qabsooftu maal galtee dhalti karoora iyyuu hin beektu sabi manaa baatee maal beekti kun dhoqqeen immoo asitti nan asirra baate joonjoo kana. Teenya yoom dabarte gizeen? Teenya yoom guutti gizeen? Ara ijoollee dhaabannee hafne. Ara dhaabannee hafne, maqaa Yesuusin dhaabannee hafne. Dubartiin waggaa 40 hoo guutte bu'aan qabdu. ኧረ በኢየሱስ ስም አበና hafne በእናታችሁ። ኧረ takkumallee odoo lafan godhin ijoollee xaarree xaarree gaafa dulloomne nama nu xooru dhabuu ennaa. Ilmoon gaafa dulloomneef nu fayyaddi. Gaangee jedhamne bar tana gaangee nuun jedhan bara biyyoo haa nyaatan isaan. Biyyoo nyaatanii. እግዚአብሔርን dhaabannee hafneem. Hoggaa 20tti biyyaa baay'atan hoggaa 10 biyya ormaa jiraadhaa yaa joo. Yaaddanii jirtu. Wuxxirri wuxxirri እንደ wuxxirri wuxxirri hoggaa 20tti biyyaa baay'atan hoggaa 10 biyya ormaa jiraadhaa joo. Idmee kiyya biyya ormaatti fixaa birriin hin jirtu. Bariyyii otoo ammoo umriin keenya akkuma deeme maallaqni keenya guute hin jettanii, odoo umriin keenya akkuma deemen immoo birrii qabaanne hin jettanii, hin binna. Hin binna bar maammaduma sanuyyuu hin binna. Maal hin binna amma waan binne maal hin binna yaa jarana silaa'uu. Waan kee biiroodhaa hin bahee dhufe ammoo barumsa wayita isin hima sirriitti. Rabbi yoo isin jaalate, dhugaa Waaqa jiraata, Waaqayyo dhuguma isin jaalate, siigaa keenya urfatti jaaladhaa, urfatti gargaaraa malee Rabbi Itoophiyaa wajjin mana tokko isin hin galchee isin hin hojjisiisin, dhugaa Waaqa. Ani amma waggaa kan hundaa bara namichaadha. Fixachuu keechaan waggaa 2 ji'a 2 bicha ji'a 3 tafeef. Amma seetan nama guddoodha, daa'ima 4 qabdi, sirriitti nama guddoodha, anuu guddoodha. Maal jettisi, maal gooti siite? Homaa dura migibii dhuftee, migibii hojjechuu dhuftee dura. Migibii saddeedha. Naan ani dura tsidaatiin hojjaa, gara tsidaatirraa migibiitti na deebisan. Duraan illee migibii nan hojjedha. Achumaan gara migibiitti na deebisanii saalonii minamne bichaa torban keessatti guyyaa tokko seena. Kafan hin miicciti. Kafanni ala kennama, hin miicciti malee. Dura manatti tokko'a. Hin dandeechu. Isa warri asii immoo dhugaa isiniin jedha. Waan eebbise manni kun. Sittiin dubbattu, namitti sittiin dubbattu, ijoollee sittiin dubbattu. Namni tokko akka obboleewwan kee haa hin jedhin qaana'u, dhugaa Waaqaa. Amma maal jetti seetanii? Isaan bakka miskiin boochi yoo isheen dubbitti kaasan hin boochi jarri. Maalidha maal jettiin bakka jara gabbaratteettichi, dhugaa Waaqa. Ani yoo isheen dubbuma kaastee, yoo isheen balleessaa balleessite, ani isheen dhaaruun barbaada. Isheen naa rukutuu barbaadde. Ani immoo rukutuu dhiisatu arrabaayyuutti arrabsuun barbaadu. Rabbi of jejjeeti miti sahaa jettan, dhugaa Waaqa jiraata. Obsa isiniif haa kennu. Xiiqii yoo qabaattan jechuu kee hafan. Xiiqiin qaban biyyarraa waraansan qabaafan obsa kenna malee nama akkasitti nama obsuuf illee miti. Amma jechuun Waaqayyo illee isa obsa siyaaf haa kennu. Amma jechuun akkanumatti teechee haa fixattu dhiisaa jedhan, nama boochii gaaf lama immoo fuudhanii deemuu inni boochii dhiisaa jedhanii kafanas alatti kennanii alatti tokkosanii birrirraa muranii bakka dhiisise. Isarratti amma immoo natti kaafatti itti kaa gizee gizee natti fakkaate. Yoo nani kushiinaa dhiqe, ijoollee Rabbi isinitti fidii. Yoo nani kushiinaa dhiqe bishaan kennatti. Kan hojii caammaan irra deemti mana qoshaashachitee baate. Namichi ittuma fidee dhabde. Yoo immoo namti teenya immoo hin jaalattu. Yoo misaan hojjetamee warratti ixaana taara. Bukuura aarsee karra bante. Amma karra bante. Yoo nan immoo hagiboo tokko hin beektani, Rabbi obsa isin haa kennu. Rabbi naa nyaatu, dhugaa maqaa Yesuusitiin amiin jedhaa fudhadha. Obsa isiniif haa kennu. Oduu nama tokko tokkooti har'a waan ishiin naan jette kana. Duraa hagiboo, duraan hagiboodha, har'a immoo afaanii naa baafatte. Duraan hagiboo, hagiboon beektanii namatti qayyastee nama biratti mulis gootedha. Eedisii jetti, aannan hojjedhe nyaatti, miidikaalli kan nama rammare. Na fide. Qallina kiyya malee fayyaadha kun. Waan ishiin hin jenne hin jiru. Naar kuttuu itti amma bakka ishiin yeroo hunda yoo nan immoo jarrisi ka'ii ana suuqis kan na ergan anumaa iqaa bituudhaafis yookaan immoo isaa wajjinis deemus jira, ana durasas tures ana malee ishii miti. Anuma ergan. Silkii suu dawwalan anuma jarre. Carquma san ol galabbataa oolti. Odoo iqaa hojiin baay'achuu dhiisee natti akka barbaadetee na xulseetta. Gini kan mana nu hojjedhe isa nyaatti. Haa nyaattu, haa si beechuu Waaqayyo. Ani badaan hojjedhu, nama badaa si hojjete gaarii hojjedhu. Amma maalaan jette siisan ixaana aarsee misaa hojjedheen bahee jira. Ishii yuunifoormii kaawwatte, ani immoo yuunifoormii kaawwadhe, namitti. Isaan ishiidha bakka bijaama minaamina kana kaawwatti. Ani hin kaawa kanuman kaawwadhaan. Shaarmuxaa eedisiin kaate shaarmuxaa. Odoo nama tokko tokko ta'e ila barumsa isin yaa ta'u ila shaarmuxaa kaate eedisiin kaate. Akkamitti na fi rabbi dhugaa waaqa ila obsa isin yaa kennu ijoollee rabbi waan immoo bara baranaa sarraatenyaa walitti kaasee biyyarraa walitti kaasee afaan namaa seexana buuse rabbi isin irraa qabu dhugaa shaarmuxaa eedisii itti amma afaan irraa harka godha itti deebiin jedhe itti deebiin jedhee rabbi naa nyaata itti deebiin jedhee shaarmuxaa itti ijoolleen ofaa lamas turgumii isaa kana odoo warra arabdootaa turgumii isaa kun hin beektu turgumii gini arrabaa hin beektu eedisii kana turgumii isaa kan mana hojjete isa nyaatte. Amma shaarmuxaan kun warri beektanii beektan warra asirraa beektan dhugaa waaqa jiraataa arabdoonni waan akka ta'u maal akka ta'u hin beekan isaan garuu shaarmuxaan wannoo dhiiraati moo jararraatti. Ajaa'ib! Garuu ishiin dibsiin beektu dibsiin mana keessa hin jiraan qarra sun beekta isinis. Maaloon talatoo taraqa. Maal jechuu keeti taragaagga'ii jedhe kan dafee kushiinidhaaf kanaas ba'e. Har'a mootti kaafate. Namnillee ijoollee namnillee kan eeggadda birrii wayii ergite natti fakkaate. Nyaate yoo ijoolleen biyya ajjeestu ijoolleen biyya qaltu ijoolleen nama wal ajjeesaa jirtu biyya irratti birrii ergitee waan raftee yoo inni birrii nyaatee yookiin immoo harkaa cim jedhee dawwaluu fidi sarraatanyaatti. Sarraatanyatti gargarte. Ila sababa biraatii miti. Sababa biraatii ijoollee waliin qaxaqaxu. Sababa biraatii amma tuni gadda akka taanetti yeroo sanuu dabarsachuu saniyyuu akka sanittu godina wayii asii dabarsee har'a immoo bilbiluu fi didee natti fakkaate hin gadda bilbiluu fi didee natti fakkaate. Itti dhufte gaa. Fayyaan maatii yaadaan. Oduu obsa isinii haa kennu. Namni wal rukutu, namni wal ajjeesu barumsa isinii haa ta'u. Ofii isaaniitti asumatti balleessanii waan isaanii achi erganii dhufanii oduu waan ati waan nama nagaa si daafan si arrabsan. Kanaafuu isinitti haa tolu of eeggadhaa. Ana rabbi jedhee ji'uma lamaan tan waaqayyo. Ani hin deemu dhugaa isin jedhe oduun har'allee ba'ee hojii koo kooreen galasan. Nama moo jaratu na dide jarri beetasabni waan tasmaammu ani akkasii.